Ashama harka fuunee hordoftoonni qeerroo biyya utubii qeerroo biyyaa, akkam jirtu? Maatiin hundi baga jiraattan. Guyyaa hadhaa kanan duras baddaan baddaan jechaa turtanii, kanaafuu amma baduuwwan hin jirreef dachaaneerraa dhufneerraa addaan hin kunne, torbaanerraa isin bira jirra. Akkasumas guyyaa hadhaa keessummaa tokko qabadhee isiniif dhiyaadhee waan jiruuf akka nu hordoftan kabajaadhaan isin affeerra. Amma keessummaan tokko beeksisa tokkoon booda waan dhufuuf amma beeksisa kana laalaame. Akkasumas akkuma isinii waadaa seeneenti ka amma keessummaan kootis dhufee na biratti waan argamuuf beeksisa tokkoon booda walitti deebina waan isiniin jedheef, amma akkasuma keessummaan dhufee na biratti argama. Kanaafuu amma asumaan qajeelaa gara keessummicha kiyyaa isin dabarsee isaan wal isin barsiisaa. An ka isin wajjin turu Seifuu Abdulqaadir, akkasumas keessummaa keenyaa wal barra. Baga nagaa dhufte. Baga nagaa dhufte. Waamicha keenya kabajee gara dhufuudhaaf guddaa galatoomni isin jenna. Illee galatoomni. Kasi waame. Maa sitti na waame? Ma eenyu si waame? Maa waa taate na fiddee? An sin finne, yeroo maqaa utubii qeerroo biyyaatiin si waamne. Qeerroo biyyaa. Ee. Qeerroo biyyaa wayis taateere. Anaa miti jechuudha. Qeerroo biyyaa biyyuma jirti. Haya, mee duraan durseetiin maqaan keenya. Anuma kana moo? Ee. Anuma kana? Ee. Maqaan kiyya Fullaasoo Dabbasooti. Fullaasoo Dabbasooti. Ee. Fullaasoo Dabbasoo eenyuti? Fullaasoo Dabbasoo kiyyaati. Fullaasoo Dabbasoo keetiiti? Ee. Eesh, maqaa bareeda qabda. Eessa dhalatte? Bakki itti dhaladhe. Ee, bakki itti dhalatte. Ameerikaa. Ameerikaa eessa? Ameerikaa. Jechuun What? Ameerikaa keessaa eessa, bakka kamitti? What bakka jedhamu. Waat bakka jedhamtu. Ee. Okay. Kanatti Okay, latamma jettu tun nutti dhiyaate. Xiqqoo isii nutti dhiyaate. Xiqqoo isii. Naannoo keessa jechuudha. Naannoo keessa, okay. Okay sun ila fagaatu, xiqqoo isiiti ol nama keessa geesse. Ila akkama achi deemne bira okay ta'e sana jechuudha. Ah, barumsa barattee? Fixe. Fixee? Ee. Akkamitti barumsa fixamaa? Fixe haa fixe. Fixee. Ee. Umriin kee meeqa? Maal jette? Umriin kee meeqa? Umrii. Ee. Baga na yaadachiifte. Aya, kanaafuu natti himadhu. Waggaa 3. Waggaa 3. Ee. Maal argatte? Maal argatte? Barumsa jennaan hin xumuree jette, maal argatte? Hojii. Wanta argatte. Ee. Waan ajaa'ibaa. Wanta ajaa'ibaa kun maali? Waan ajaa'ibaa tokko sitti himuuf wanta ajaa'ibaa argatte. Sitti moo osoo hin jedhin funyaan harka funyaaniin qabdee natti himi. Funyaan hin qabin harka. Aniin kun waan si gaafataa raabee. Gaafadhu, gaafadhu, gaafadhu. Kanaafuu funyaan hin qabin ka harka. Harki kiyya. Namni akka Wanni si rakkisu jira, si galchu jira. Haya kee, maal argatte? Wanta argatte. Sigaree. Sigaree. Ee. Bara meeqa jiraachuu feeta? Bara meeqa jiraachuu feeta? Ee. Bara guutuu. Bara guutuu. Eh. Maal jaalatte? Jaalallee. Jaalallee dhiiramu. As jaalalle dhiiraa jinni maal wanta taasisu kun? Jinniin meeqa? Jinniin jaalalleteeti. Jinni waa'ee jinni maal yoom dubbadhe waa'ee jinni maal inni? Amma jette kaa jaaladhe hin beeku jinni illee ta'u jette jinniin jaalalleteeti. Ati dubbii na barbaadda? Dubbii si barbaadduufi miti beeka si waame. Gaafii na gaafataa jirtaami? Haya tole isheen. Maaliin dhufte amma? Hayyi biyya kam dhagee biyya kam keessa dhagee beekta haya waan jedhama. Maaliin dhufte amma? Maaliin dhufte? Xiyyaara kiyya sani qaba. Akkamitti dhufte? Akkamitti dhufe moo? Bararee qoch asumatti fare. Qucceen maali? Qucceen maali? Qucci qucci ka quccee nama qabu san ka. Ka quccee nama qabu? Eenyu si waamee dhufte amma? Kana waame odaa maal jedhaniiyyuu intini Intini si waame? Intini Intini fira keeti moo maal keeti? Goddanyaa. Goddanyaa? Kabajamtootaa fi hordoftoota keenya mee beeksisa tokko booda walitti deebina nuuf tura. Intini goddanyaa kee kana goddanyaan kee hoo maal keeti? Intini illee goddanyaa illee fira keeti. Hudduu beektu ati. Haya. Maa siifillee firuma. Intini si waame goddanyaan hiriyaa keeti. Intini ka hiriyaa goddanyaa keeti goddanyaa fira keeti. Ati bare yoo asitti himu rakkasi qaba. Rakkasi. Rakkasi jechuun maal jechuudha? Afaan kami? Sammuu kan kee keessatti qabadhuu jechuudha. Akkas taanaan bareeda. Maal jaalatta amala kee keessaa? Bareeda jechuun kanaaf inni goddanyaa bareedduu takkiin turre. Gaariidha. Amala kee keessa maal jaalatta? Amala kee keessa si. Akkamitti? Akkanumatti. Hattoon argitee moo? Atu na argiteetiin maqaan duratti dhoyte sun maali? Ka duratti dhoyte san ka qorqoorroo maali jette san? Qeerroo biyyaa utuu. Qeerroo biyyaa qeerroo biyyaa sani maqaa dhaga'ee ture maqaa guddaa qaban yaa maqaan isaanii waan Qeerroo si waame gisee asiin jedhu intini nama maal jetta beeku? Tinin kaa goddanyaa kiyya sanis siin jedhe. Intini goddanyaa kee. Amala kee keessa maal jaalatta? Irra deddeebitee nama gaafattaa? Beekamaan si gaafadha. Intini La amala kee keessa maal jaalatta? Amala kee keessa? Amala kiyya keessa ofuma jaaladha. Maa afaan lama dubbattaati qoy? Ati maa irra deebitee na gaafatta sin? Mee waan nama bashannansiisu nu jechuu dandeessaa? Ishiin ammoo fira keenya nu wallaalte. Siifillee fira? Walitti firummaa Ana qabdan? fira guddaadha iyyuu. Ahaa. Addaasanii fi baqaa fi ishii wal bira qabdan. Hin dhugin isuutu dhugi. Mee waan nama bashannansiisu Ayillee dhugaa. Hin dhugin. Hin dhuginii. Wanti nama bashannansiisu Keessa beekin. waan jechuu qabutu jira. Mee maal jedhu? Maa keessa dargaggeessaatiin kun jechuudha. Dargaggeessa maal gootaa bishaan dhuydaa siin jedhe. Kun jechuudha. Mee waan nama bashannansiisu tokko jedhi mee. Waan nama bashannansiisu. Bashannanatto bashannanee bashannansiisi bashannanatto. Maal ta'e? Ta'ii jedhi mee akka ilaaltu hordoftoonni. Wanti kun wayi waa qabaa taasisu. Numa takka siriiku. A'a. Badhaasa qabda. Waan xajjiin duydu sii kenna. Xajjii? Xajjiin. Maal yoo? Ani xajjiin dhugaati akkamitti akka namaa jetta akkamitti akkana jetta? Waan bishaan hin dhuyne. Ati akkamitti akkana jettaa? Maa si waan qaba akkana isin hin jennu. Haa. Ana namni waan akkasii dhugu. Haya waan nama bashannansiisu jedhi geessi kaa. Bashannanatoo bashannanee bashannansiis bashannanatoo Mee bashannansiis. dhaabadhu. Shi shi shi. Dhaabadhu jedhi. Agartu yoo tana. Okay mee maal dhaamattaa hordoftoota nu laalaa jiranii, hordoftoota qeerroo biyyaati nu laalutti jiranii deeggartoonni akkasumas Hordoftoota maal dhaamatu? Qeerroo biyyaatiin maal jedhamaa iyyuu wanti suni waan san natti beekaa waan jedhamu. Subscribe. Subscribe kan jedhamu san diimaadhaan inni Diimaadha. Diimaa san gadi tuqaatiin Bulee baasaa. Ammallee diimaa waggaa tuqanii Bulee baa. Wanti akka Sararaa. Alarmii wayii hin jirtu mallattoon akka alarmii sanillee gadhahaati. Jalatti ammallee. Wanti isarraa yoo waggaa viidiyoon yuutuubii kanarra gadi dhiifamu Akka si bira gahu. Yeroo sanitti akka isin bira gahee waan gaariis ta'u homaa waan kaffaltii tokko isin baa gaafatu tokko hin qabu. Subscribeiin bareeda jedha. Akkasuma ammoo like share godhuun ammoo hojii keessan jedhaani caccallisu. Kanaaf galatooma jedhaani waan daawwattaniif illee qeerroo biyyaa nuti takka wal jabeessuu qabnaa, gurmuu solii ta'uu qabna. Kanaan isin jaaladha, hedduu tokko isin jaaladha, isin kabajallee hedduu tokko nu boonsitanii. Gabaabsi. Nuti illee isin in dubbadhaan dhiisi kaa, waan garaa kiyya keessa jiru mee xiqqoo xiqqoo isin dubbadhaan dhiisi kaa. Ayaa dubbadhu. Mee nan dhoogin kaas. Dubbadhu. Eega dubbadhaan jette. Kanaaf diimtuu san tuquu hin dagatinaa, diimtuun sun diimtuu waan mi'aayaan beektanii diimtuun sun hin mi'ooyti. Akkasuma eebba wanti diimtuu sun hin mi'ooyti. Diimtuu san hin dagatinaa, diimtuu san gadhaati. Akkasuma mallattoo sanillee dhaati, qeerroo biyyaa ta'e sana hin dagatinaa yeroo hundaayyuu. Maal dagadhee? Homaan daganne. Shareiif like, shareiif like, like Akkasumas, harka akkamitti san dhaqaa achi dhaqaati akkas gootanii hoggaa isin jettan like jedhamee jechuudha. Share hoggaa gootan in qooddan namaaf. Achii holgaa alam hulluu wolgaa jechuudha. Kanaan galatoomaa isin jedhama. Akkasumas keessummaan keenyas waan akka affeereen nu dhumee asirratti nu wajjin haasawa godhee fi guddaa galatoomu. Akkasumas ammaaf nus deemuu waan barbaannuuf utubii qeerroo biyyaa subscribe fi like share godhuu hin dagatinaa. Ammaaf anis asumaan sagantaa kiyya goolabaa sirbota kanaan booda nagaatti. Uumama kiyyaa bire. Kanaaf. Atis galatoom. Jaa.